Isaayyaas si wayya. Na wajjin hin deemtu. Kana booda nan barbaadu. Isaayyaasiif ati amma yaadni kee Isaayyaasiif iddoo dhufuuf fi biyya Isaayyaasiin biyyan dhufu. Taa'i lafa hundumaa amma taa'i seera natti haasa'e waan asin jedhu Isaayyaasiin biyyan dhufu maal godhu? Ayyaana godhee buunee guyyaa 2 3 dagachiisanii ol deebi'annaa achuma teechi. Ani ayyaana ooluu koo miti amma. Ani Isaayyaasii wajjin taa'u fanan. Ashama harka fuudhee, akkam jirtan? Hordoftoota chaanaala keenya kan taatan marti keessanuu, nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam turtan? Akkam sa'a kana geessanii? Nuti nagaa guuturraa faa qabna. Nageenyi nu bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jechaatii, namoonni chaanaala keenya faaraa taatan subscribe, like gochuudhaan maamila keenyatti dabalama. Kan maamila keenya turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin nu deeggaraa turtan, galatoomaa. Galata guddaa nu biraa qabdan, galanni keessan hamma kana jedhamee hin dhumu. Ammallee akkasumatti nu jajjabeessaa isiniin jechuu jaaladha. Egaa obboleewwan kiyyaa, har'a nama biraati irratti miti, dhina beektanii, isuma mucaadhuma kan koo Hacaaluu irratti madaallii wayii hojjechuuf ka'ee. Madaalliin sunis maalidha yoo jettanii, mee maaliif gadi fageenyanii miti, yeroo gabaabaa, yeroo muraasa ergaa Isaayyaasiidhaan walitti dhufanii yookaas immoo bakka jira miti, yeroo dheeraa miti isiniin jechuu barbaade tananii. Garuu waan san keessatti yeroo baay'ee wanti nani taazzabe tokko baay'ee isaa jira. Maaliif gizee tokko tokko jechuudha, wanti isin yaadin gizee ta'u, wanti isin baqa jira miti hamma kanatti jettanii tooni step hamma kanaatitti jettanii waan hin yaadne gaafa sanii ol ta'u immoo, bakka tokko tokkotti bakki itti gammachuu keessan immoo gar malee ibsachuu dandeessanii bakka dadhabdan jira gar malee jechuudha. Maaliif kunis waan badaa ta'e osoo hin taane, wanti yaaddan tokko hamma yaaddanii olitti, sanaan olitti ta'ee gaafa agartan hamma kana jettanii ibsuun isinitti ulfaata jechuudha. Kanaaf akka viidiyoo waan hin jalqabsiisnetti hin jalqabsiisne jedheeni tanan haasofsiisaa, waan inni jedhu immoo arguuf jirtan dhugaa. Ana miti, amma viidiyoo hin jalqabsiisnee haasa'iin jedhaan malee, viidiyoo jalqabsiisee hin jedhan ishi jedhee asinaaf hin taa'u. Yeroo baay'ee ishi jedhee sarmu kaameraa fuulduratti jechuudha. Kanaaf galgala Isaayyaasiin yoo dhufe wajjiniin hojjennaatii, amma garuu hin shaakallaa koottuu jedheenii tanan haasofsiisee, achi booda waan inni jedhu laaltu. Mee hin madaaltu, sagalee isaas badaa yoo dhaga'amuu baate, sagalee qaqqabatee haasaa. Yeroo baay'ee waan inni jedhu afaan keessatti malee ol fuudhee hin dubbatu. Kanaaf dhugaan isiniin jedha, namoota baay'eef illee barumsa ta'a. Akkasumas immoo bakka tokko tokkotti wanti nuti yaanne hundi isaa gizee nu halaa hafu yookaas immoo wanti yaadne tooni bakka sana ga'uu gaafa dadhabnu, Waaqayyo kan san caala waa nuu kaa'ee akka jiru beekuu qabna isiniin jechuun barbaada, wanti nan asirratti isiniif ibsuu barbaadu. Kanaaf mee hin laanna walumaan, waan jiru dhuma isaas mee arguuf jirra. Ani amma osoo Isaayyaasiin hogguu nama hojii dhaqee jechuudha, osoo inni hin dhufin, hojii ramadeen nama osoo inni hin dhufin meeshaa hunduma isaa guurradheen biyya deemaa, uffata isaa bichaan isa fidee. Ittani maa miti, mee amma waan si gaafataa jiru dhagaye. Ani guurradheen deemaa, ati immoo deebi'een si fuudha, asuma teechaa hoggaan inni dhufee itti himuudha fuyyoo jechuudha, itti himi, rakkoo hin qabu. Garuu as teessa, isa wajjin immoo biyya dhufta. La isa inni hin dhufu, inni biyya hin dhufu. Sagalee galfoo dubbadhu. Anacha dhufee miti bee laa, meeshaa hundumaa guurradheen deema, Isaayyaas kophaatti hangatee deema. Na wajjin hin deemtu biyya? Maaliif? Maaliif? Ana moo Isaayyaas irra jaaladhu? Ana moo Isaayyaas irra jaaladhu? Kanaafuu maaf na wajjin biyya hin deemtu ree? Lachuu qixuman jaaladha. Ooti deemte inni sunis hoggaa nama rara, hoggaati osoo wajjin deeme inni sunis nama rara, ooti ooti Isaayyaasiin kun ooti sinuma nama rara. Kanaafuu amma ittiin himii siin jedhame. Isaayyaasitti ani meeshaa koo guurradheen deema, uffata isaa bichaa sitti dhiisee fi deema, ittiin himii. Ittiin dubbatin Isaayyaasitti. Ittiin himtuu? Ittiin hin deemtu. Hin deemtu miti kaa. Ana moo Isaayyaasii sii wayya? Lachuu hin wayya. Maal jechuudha? Tokko filadhu, ka filannoon lama hin ta'u. Filachuun wanta qabuun achi keenyee beekna. Filannoon lama hin ta'u. Dafa amma viidiyoon jalqabsiisin hin jira, odoon viidiyoon jalqabsiisin. Ammaati ani yaal isatti himu, Isaayyaasitti himu, kazaa nan deema meeshaa koo gurradhee hunda isaa jechuudha. Kazaa inni hoggaa dhufe akka inni yennoo hin jenne fippichaa itti himta bakka inni dhaqee, achi booda immoo ani immoo deebi'een si fuudha, si immoo si. Ana wajjin dhufta moo Isaayyaas biratti hafta? Hin ta'a. Isaayyaas biratti hafta? Deema. Kazaa an deebi'ee sin fuudhullee asuma jecha isa bira. Isaayyaas si wayya. Essee. Yoo lammata uffata illee sii bitu. Yoo an lammata waa tokko illee sii godhe hin godhu. Maamila. Ha? Maamila. Maal jechuudha? Hin jalqabne viidiyoo, amma jalqabuuf jirra, amma dhugaa jirtu dubbadhu, amma aannan hin ciisu miti, amma kan seeran taa'ee haasa'e. Kinoo dhuguu dubbatee jira, deemi. Isaayyaas si wayya. Na wajjin hin deemtu. Kana booda nan barbaadu. Ilakka kana si barbaadu. Isaayyaasiif ati amma yaadni kee Isaayyaasiif iddoo dhufuuf himee biyya Isaayyaasiin biyyaan dhufu. Taa'i lafa hundumaa, amma taa'i seeran natti haasa'e, waan asin jedhu Isaayyaasiin biyyaan dhufu maal godhu? Waa wajjin buunee, isa wajjin ayyaana godhee buunee guyyaa 2 3 dagachiisanii ol deebi'annaa achuma teessu. Ani ayyaana ooluu koo miti amma. Ani Isaayyaasii wajjin taa'u fana miti. Hundaa'u gochuu deemnu kanaan jennu. Malee ani ayyaana oolu. Birrii ankaawatti. Istiin sagalee fuudhee dubbadhu. Birrii ankaawatti Isaayyaas irratti ol dabarsitaa inni dafqee naa Ati Isaayyaasii bira teechi amma birrii irratti dabarsee maaliif? Kanaafuu beenu kan deemna sammuu Hin ta'u. Maal jechuudha? Hin ta'u. Maali Isaayyaasii amma duraan Isaayyaasii bira taa'aa turte? Maazarii bira miti kan taa'aa turte. Moggaa akka tira tiraadha. Kanaafuu an deebi'ee maal galchee si jammara, an deebi'ee asitti si wajjin maal dhadhibe? An deebi'ee tokkoffaa bakka ati jirtu lammaffaa dhufee si naa argu. Maali? Kanaafuu kunoo Isaayyaasiin filannee ree? Filachuu filadhee jira. Eh? Filachuu filadhee jira. Ani immoo biyyan deemuu barbaade, ta'uu hin barbaanne biyyan deema. Boqochuun deemuudha. Isaayyaasiin hin deemu wajjin, nan dhowwa akkana wajjin hin deemu. Isaayyaasii hundee isti sirra sagalee fuudhee dubbatu. Deemu boqoo boqoo. Aha, oo Isaayyaasii biraa sitti hambisne wajjin asitti hafta, ana wajjin deemtu? Odoonni fedhii qabummaa qabnu isaa deemu boqoo. Ha? Ati deemu qachi odoonni biyya deemu fedhii qabu maal qabnu sadii. Ati maal si dhibeenni yoo hafe maal rakkoo qaba? Mana boqochuu isa filadhee jirta. Isa filattee? Lakki? Lakki? Eessay kalas, kana booda takka isheen nan agartu lammata. Lammata nan agartu. Isaayyaasii si wayya miti? Si wayya. Maaf hanga isatti dubbattaa? Garaa duuba dubbataarta? Sagaleen fuuteen dubbattu? Isaayyaasii si wayya. Kanaafuu ayyaana kophaa keessan viidiyoo nan jalqabsiisa, amma ayyaana kophaa keessan in hojjetattanii? Eeyyuutu hojjeta? Isaayyaasiin nyaata hojjechuu hin beeku. In hojjetta? Ati sin hojjettaa, inni sin hojjeta, hojjetatee yaaddu? Eega isaa hoggaa inni asitti kophaa koo hojjedhu meerra na qarqaartee beektaree na gisee takkayyuu? Ahaa, waan inni oolee dhufuu fi hoggaa inni hojii na qarqaare lakki dhiisechaa ni turte? Kanaaf hogguu inni dhufee hojii uffata miiceen miicin jettee dhorkaa turte? Hojii oolee hojii qabaa oolee dhufee asitti hojjetaa reesina. Maal rakkoo qaba yoo hojjete? Maaliif? Inni silaa na qarqaare isin qarqaaru naan hin jenne, ati maaf dhowwita? Ha? Maaliif? Isuma naa wayya isin jedhamame. Isuma sii wayya miti? Hanga Maalaaf viidiyoo hojjedhare silaa ta'u gigim jette, viidiyoo maalitan hojjedha? Kalaas viidiyoo maalitan hojjedhare? Atoo yaada kee jijjiirennaa, yaada jijjiiruu didde miti, viidiyoo maalitan hojjedhareen immoo?